Mee maaloo yaa biyyee waa tokkon si kadhaa, maaloo na dhaga'i waan sitti dhaammadhaa. Si rakkiseen beeku isa kana dura, waan takkaan alatti sin gaafu kan biraa. Adaraa uumaa kee garaan jabaatinii, akkuma nan didne akka jara kaanii. Taaddee nuuf deebisi waan itti dhaammadhaa, imaanaa isaa nyaannee dhiifaman gaafadhaa. Taaddee nuuf deebisi gooticha Salaalee, nuti dhaloonni isaa waan goonu wallaallee. Imaana nut kenne waadaa isaaf seenne, imimmaan aayyoo isaa qoorsiisuu dadhabne. Maalan godha biyyee si rakkisuuf miti, imimmaan aayyoo koo dirqi nat ta'eeti. Ilmaan haadha tokkoo walirraa dhalatee, kan keenya kan jenne nut garaa jabaate. Yegguu harmeen boossu cal jedhee dhaabbatee, imimmaan aayyoo isaaf obboleessuma isaa sababa godhate. Mee dhugaa natti himi ati eenyuuf dhaabbatta? Utuu nuti jirruu kan biyyaaf hin malle gootota fudhatta. Akkuma nan didne adaraa yaa biyyee, wanta keessa jirru nu haa ilaalanii si'uma tokkollee. Maaloo nuuf deebisi Taaddee Agarii Tulluu gootota Salaalee. Wanta keessa jirru nu haa ilaalanii si'uma tokkollee. Maaloo nuuf deebisi Taaddee Agarii Tulluu gootota Salaalee.